Oduuwwan gurguddoo tibba kanaa keessaa dhimmi yaadaan wal dura dhaabbachuun hooggantoota bilxiginaa isa guddaa ture. Hooggantoonni olaanoon bilxiginaa miidiyaalee hawaasummaa irratti gamaa fi gamana dhaabbachuun wal cookuu eegaluun isaanii bubbulee jira. Gurmuun adda addaa bilxiginaa keessa jiran kunneen faayidaa dhuunfaa fi dantaa aangoo irratti wal dhabanii akkaataa garaagaraan maqaa walitti moggaasanii yeroo walitti duulan ni mul'ata. Gareen ammatti ifa of baasee maqaa moggaafachuu wal dura dhaabbatu hedduminaan jiraachuu baatus qondaalota bilxiginaa olaanoo keessaa namoonni lama adda duree ta'anii quba isaanii garee Shimallis Abdiisaatti yeroo qaban mul'achaa jiru. Torbaan lama dura miseensa mana maree uummataa kan ta'e obbo Hangaasaa Ibraahim gurmuun obbo Shimallis Abdiisaa hattuu fi shirtuudha jechuun dubbatee ture. Ajjechaa lammiilee nagaa Oromiyaa keessatti yeroo yeroon raawwatamuuf itti gaafatamummaa fudhachuu kan qabu pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa komishinar Mardaasaa fi Fiqaaduu Tasammaa ta'uu obbo Hangaasaan himee ture. Yaa amaaraan hizb iyyacafacafa yaalloo bazaruunaa bamaanninatu yaa killil pireezidaantinaa yaakililu yaabiltsiginaa biiroo halaafi amaraaroch naachoo hunji shaneeyoch aayyallu bannaatsu yaadakanaa baruu shaneeyoch naachoo kili yaawni yaafatsamu yaalloot nageen moot saasatindaa yoorabin jichinil nagar. Yes! እውነቱ ይሄ ነው። ሁለት አይነት ሸኔ ያለው እውነተኛው ሸኔና ሳቦታጅ ሸኔ ያለው። ሳቦታጁ ሸኔ የሚመራው በኦሮሚያው ክልል አመራር ነው። የኦሮሚያ ክልል አመራርና የኦሮሚያ ክልል ብልጽግና ቢሮ ከነ አመራራቸው ከነ ካቢኔያቸው ካልተፈረካከሱ መቀር በጭራሽ ሞት ግድያ በኦሮሚያ ሊቆም አይችልም። እቺ ተናግሬ ነገ ጠዋት ልሙት ጸጸት የለብኝም። እኔ ስለምናቅ ነው የምንናገረው፣ ስለምናቅ ነው የምንናገረው። ይህ አብዲሌ ላይ ካልሰራ ለምን ሽመልስ ላይ ይሰራ? አብዲሌ ላይ የሰራው ህግ ለምንድን ነው ሽመልስ ላይ የማይሰራው? ለምንድን ነው ፍቃዱ ተሰማ ላይ የማይሰራው? ምን ስለሆኑ ነው እነሱ ከአብዲሌ ይመርጣሉ? በዘር በሃይማኖት ኦሮሚያን ነጋ ከን አርገቱ ዮገሬን ኦቦ ሽመልሲፊ ብልጥግናን ኦሮሚያ ሄዳመንተው ከኒማን ኦቦ ሃንጋሳ ኢብራሂም ጉርሙን ኩን ሁምነ ዶክሳ ኢጃረቹን መቃ ሸኔቲን ቦባሱን ኦሮሚያ ጎላ ጅሩጃ ከመብራቲን አሞ ሚኒስቴር ዴታን ሚኒስቴር ነጋ ኦቦ ታዬ ደንዳ ajajaa poolisii magaalaa Burraayyuu kan turan koomishinar Salamoon Taaddasaa humnoota mootummaan ajjeefamu ibsanii turani. Kana malees ummanni Oromoo waggoota lamaan dabran waan dhabe malee waan argate akka hin qabnes obbo Taayyeen himaniiti jiru. Qondaalonni mootummaa dantaa dhuunfaa malee dantaa sabaa akka hin qabnes dubbatanii jiru. Koomishinar Salamoon Taaddasaa qaama birootiin akka waan ajjeefamanitti obbo Taayyee dabalatee miidiyaalee fi kaadiroonni mootummaa kana dura himaa turanii jiru. Namoonni ajjeecha koomishinar Salamooniin shakkamanis hidhamanis hanga har'aa mana hidhaatti dararamaa jiraachuutu himama. Haa ta'u malee obbo Taayyee Dandaa ibsa bal'aa feesbuukii isaanii irratti barreessaniin koomishinar Salamoon humna mootummaatu ajjeesee ja'anii jiru. Ka'umsi dubbii obbo Taayyee kunis yaa'ii caffee faana dhahuun ture. Caffeen Oromiyaa yaa'ii idilee sadaffaa waggaa tokkoffaa bara hojii caffee jahaffaa adoolessa 20 bara 2022 galma caffeetti wayita jalqabetti sagaleen wal dura dhaabbannaa tokko dhageyamaa ture. Afayyaan caffee Oromiyaa aaddee Sa'aadaa Abdurahmaanii fi miseensa caffee akkasumas ministeer deetaan ministeera nageenyaa obbo Taayyee Dandaa gidduutti wal dura dhaabbannaan ifaan mul'ate. Ajandaalee dhiyaatan kanneen irratti
yang di hujiran ni akata hujma tak cafe laksi laksi. Kau jemu apa yai yang ni jira. Video kanara hubacun akadan damuti apa yai cafe oromia misen setera iad gafatanis betala obo tayin dubacuf iyaliti mesha segale gudifto irati cufun akasagalen hin agamne kucun isaniti kanakofan hin labbenne. الاسنی سکندی ونی ارگدبری سگلی گدیفتو چفنی ارگتورانی بوده ایتی آنا افایایی چفه کنچان او بو الیاس اومتا چرا اسنیف که نمیتی هم فیدم نجی بردبری جچون عدیس آده تین یرو دوبتن نیل اگیاما عدیس آده نیس بورا گرفمانین چرچا او کامسنی بردبرانی Orang kan dah mesti fajar mundur dengannya. Ima kan ilahci sun. Hubungan tu tu ulanu bilt agunna kesa toko kantani fi minister datan minister negenya biyeti abu taye denda. Fule Facebook isani rati komik aban ibsatani jero. Aka abu taye janiti kapt ile cafen raggasi sefi gafi wan ihatan hundu sirri hinturre. Wanti gati gudda kaffallik absofnif bilisumma da kanjan obbo taayyen bilisumma buura ammo mirga dubbi taw himani mirgi bilisan dubbacho misen so ta chaffe sarba monsa ibsani tijiru. Ademsi chaffe oromia ademsa heera fi seera ra jallate jira kanjan obbo taayyen gabasni lihaatis gabasa soba fi shira wantef kande garamun himmallif taun himani. Hojimata chaffe kesa marin chaffe durahin jiru. Kurri chaffe galma chaffe kofatti gagge famu kaba. Hata umale imsenso ni chaffe tuta jahattin kodamun. Gabasa lengadda ihaate irratti guyyala maaf rawatjif tuta olanun marisi famun kallatti furatani. Sodaatji famas turani jiru kanjo ibsi obbo taye dandaakun. Chaffeen utu walitti hink abamindura garee gareetti hirame dursi famature jechun barresani. Gabasni liyate rakko qabachu sa qabti qabti nkan ibsan obbo taye denda karorri bajata qabames dugogura qabachu sa qabti qabti len tarresun barresani tijinu. Hoggantota motumma nanicha gurumu hatto taafi Shirto ta jechun kawaman obbo taayyen. Warri siyaasni kumara jowfi. Warri siyaasa jechun shirajan oso oromia naga luruka taajrani. Ima nageenya muggati isni gabasa soba daggeffachun. Waan himmalle jechun kekani. Obbo taayyen enyumma kama kumatankana ifabasu baatanis. Dubbi isaani raahu bachun akadan daamuti. Hoggantoo ta olano ti kubak abajrachu isani ti. Aka barre fama obbo taayyen Facebook isani ratti barre san kanarra hubachun dandamuti gurmun chaffef gabasan ihese kun rakko sabo oromof kukama hinkabu. Karorri bajata kabames karorra samicha karor fameda. Minister deetan minister anageenya fi misensi chaffe kun barre fama isani ke setting amolin gabasa soba chaffef esani fi sagale ummata ukkamsan warra commissioner Salamon Taddesa magala burrayu ke setting ajjesan taw ibsani. Waggota dura commissioner Salamon Taddesa magala burrayu ti bombin halelamani ergadu anibo dashaneto ajjese jachon. Dergaggo tanaga gara manahid ati gura turanijro. Obbo taayye danda agaru barre fama isani ke setti Commissioner Salamon Taddesa jalli naafi shira gare kana wa murmef ajje fame jani. Ofi ki yaafis lubbu kotif wabi hink abu kanjan obbo taayyen garenkun na ajje su malajachun sodak aban himatani. Kanamalees godinaali oromia heddu ke setti lammile nagya heddun ajje famu mannik onnambula gubachofi. Kabeenyi ummataa guddaan saamamuu himanii tijiru.
Warana Oromia Eretti Lepsamin, Humnoni Motumman Bobbase, Namotenega, Ajesa, Manink or Nambula, Guba, Kabenyum Mata Sama, Namotenega, Manehida Tigurani, Hirarsa Jirachu, Komi Ummanikasu, Oromia Media Network, Eredit Debin, Gaba Sature, Dimmi Obbo Taye Fi Chafekun Kanjal Kabamiti. Ya each afe wagato kofa barhoji jahafa jelka barakumala mafi kudafuri retti adem sifame ture rettis murmin wal fakatan legame ture kunda libilt agenna ulanun obbo taye denda yero sanetti hoggan samotum mana no oromia khesa toko turani wal tajjij afe baradabri sanaretti gafi adem sajachun gafatanis Afayain gafi sa osohin kesum mesin akuma isa engadda kanati didani irradabrun niyadetama sagale mirkanesi sutitti demna sagale degarsa gafi adem sa kabajamo afayai gafi adem sa kab tabarre jir ga didame Gavin ada emsan food atau mana? Ia faham segala kenu nergejal kami buat ada emsi cuci darbera. Akasi mit? Segala kenu jal kami jerawan ter, ada emsa kan berada jera. Ayeh, afeh nak kanada kahu? Namni muda meku ni, bayi ada. Namni amala awalin fakatu, gawum sa awalin fakatu, bakka tokot erga tokko, segala kenu ni sirri rede ani nama nu, anak awat dati nagaan. Wal ibdeen gumii biltiginnaa gidduutti eegale kun lolaafi olola feesbuukii dabalachuun hammaachaa dhufee jira. Obbo Taayyee Dandaa yaa'ii caffee jalqabaa sana booda ibsa feesbuukii isaanii irratti barreessaniin pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi gurmuu isaaniitiin daldaltoota simintoo jechuun qeeqanii turani. Dubbii isaanii sana faana dhawuunis hoggantoota bilxiginnaa Oromiyaa keessatti wal dhibdeen uumamaa turee jira. Jecha obbo Taayyee fi komii isaanii qulqulleeffachuufis koreen dhaabbachuusaa obbo Taayyeen feesbuukii isaa irratti ibsanii turani. Haa ta'u malee isa booda dhimmichi maalirra akka dhaqqabe hin ibsine. Yaa'ii caffee tibbana adeemsifame kanarrattis komii kan kaasan obbo Taayyeen akkaatuma duraa sanaan hoggantoota mootummaa naannoo Oromiyaatiin hattootaa fi shirtoota ja'anii jiru.